Baga gara qophii keenyaatti nagaan dhuftan. Qophiin kun walitti fufiinsaan dhiitoo mucha saawwan aannanii irratti mul'atu irratti xiyyeeffatee isin bira ga'a. Qophicha University of Edinburgh isiniif dhiyeesse. Viidiyoon kun yaalii aannanii Kaalifoorniyaa irratti xiyyeeffata. Yaaliin aannanii Kaalifoorniyaa yaalii salphaa hanga seelii aannan keessatti argamu agarsiisu. Yaalii gama saawwan taasifamuuf tokkoon siisoo tokko afuraffaaf bu'aa qorannoo atattamaa kenna. Fiixeen muchaa aannan jalqabaa baasuudhaaf ni banama. Tokkoon siisoo aannan ilma mirraa saamudni yookaan ammoo saampiliin aannanii jalqabaa meeshaa aannan itti kuusan 4 keessa kaa'ama. Aannan siisoon qoqqoodamanii ta'an salphumatti adda baasuudhaaf meeshaalee keessa kaa'aman bakka isaanitti kaafamuu hin qaban. Meeshaaleen kunneen rarraatoo qabaachuu qabu. Rarraatoo isaanii kana funyoo baasuun sarara akka qabatan taasisuudha. Meeshaaleen saamudni aannanii itti fudhatamu kun wayita aannan qorannaadhaaf barbaadamu itti naqamu miililiitira 3 qabatee kanafee gadi dhangalaasa. Keemikaalli hanga qabiyyee miililiitira 3 sana madaalu akka waliin makuutti dabalama. Meeshaan aannan itti naqame sun wal nyaatiinsi akka uumamuuf sekoondii 10f raasaa. Sekoondii 20 booda saamudaa sana baasaa. Jijjiiramni tokkollee yoo hin jirre saamudichi hangi seelii xiqqoodha jechuudha. Yoo wanta akka jajjabaataa fi mucucaatu garuu waliin harkisne ta'e aannan sana liitirii tokko keessaa seelota 400 fi sanaa oliitu jiru jechuudha. Yaaliin qorannoo Kaalifoorniyaa saawwan seelota hedduu qaban adda baasuudhaaf fayyada. Kanaanis wal'aanuuf siisoo fi yaala lilmoo gogaa adda baasuudhaaf qulqullina aannanii to'achuufis ni tajaajila. Yaaliin kun gatii xiqqoodhaan kan argamuu fi salphaa waan ta'eef qonnaan bultoonni hanga seelota aannanii keessatti argamaniif dhiitoo muchaa akka to'ataniif isaan gargaara.